إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية على الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلي ربي سبحانه وتعالى قالني أجو رب العزة والجلال. ربي سبحانه وتعالى عمري نديريسي خرنان غرتي ذي الحج حجي باتي غرتي غيا خرناني خنا غيا غرتي أفضل أيام الدنيا أسين نجي قالني خربي قدات. وبليان كن يدوب غرتي ذكريا يدوم ميسنو قرآن قروا يدوم ميسنو خيري دلقوا يدوم ميسنو رأيو متنفجورت صدقا خنجورت. إذن دوبا غرتي شريان إسلامات ربي سبحانه وتعالى والفجر والليالي العشر يقويان كرنان كن جبا تورا قويا كان جبا وان تيف ربي سبحانه وتعالى اتين كخت ربي وان جبدو ملين كخت جبين يسير إسار رأي قويرتي قويان كرنان كوان الدو جبا تيف رب العزة والجلال اتين كخت ربي سبحانه وتعالى. تنافض بقرتي قويان كرنان كن قويا جبا قويا خنا دوبا قرتي نمن ربي سبحانه وتعالى قده في حجي دكي حجي سا قده ما شاء الله الحمد لله فليحمد الله غلط ربي فاقلتو ربي قرتي فيا خنه في چي سدابه. namni kun qabaachuuf miti gartee bikka san dhaabbatu duniyaa qabaachuuf hin dhayitu. Hedduu namni gartee miliyoonaroonni ka rabbiin subhaanahu wa ta'ala achiin geessin ka guyyaa tokko hajjii gartee bikka san hin dhaabbatin ka tujjaaraa yoo qabeenyaa akka ajaa'ibaa qaba. Walaakin duuba nuti rabbiin fayyaa nuuf kennee imaana nuuf kennee guyyaa hurnan kanatti fayyadamuu dhabuun guyyaa hurnan kana carraa tanatti fayyadamuu dhabuun hedduu gartee nama naasisti jechuudha. Tanaaf carraa gartee rabbi subhaanahu wa ta'ala nuuf godhe kun guyyaan kurnan kun guyyaa jabaa أفضل أيام الدنيا رسول صلوات ربي السلام عليه جين الرجال قويا يجون تبامت تنافضوا با مي وري قرتي درانا كمالي والقدس أكد لغان تينيا والديمتو أكد لغان تينيا تنو قرتي قويا خرنان كيجا دلغانو أولباتو أفونا لله اللي ولنجا قولين أودوس أكجل مين تين قبمنا قبمتي كنتين ورجرتي ولا رفستن كومنتي ولا رفستنيس سلاو كومنتو ما ولا أرستن ملأ وان برات تجرتي نجيا تنافو ولي رخوتهم برباجي سادا إرا ولي دبرهم برباجي سادا. namni rabbiin subhaanahu wa ta'ala qabeenya kanneef guyyaa kurnan kana keessa yataamaa abbaan qabnes Gargaaruun huccuu bituuniif kheyri dalaguun barbaachisaa. Guyyaa kurnan kana keessa sadaqachuu, rahima fi maxxanfachuu, rakkataa gartee nama kee gartee cinaa dhaabbachuu. Tanaafuu namni gariin koomentiin isaa nama ajaa'ibsiifti. Haalli gartee namni guyyaan kurnan kun guyyaa gartee nama jihaada godhurra gartee caalu, nama gartee qabeenya isaatiin lubbuu isaatiin jihaadaaf dhaqeechitti dhume qofa du'ee kan galin san qofaa si caala malee ka jihaada godhee dhufelleen sin ge'u. Guyyaa kurnan gartee ati kheyrii keessatti dalaytu kana, guyyaan kun guyyaa jabaa, guyyaa akkaan gartee namni gartee kheyrii keessatti dalaguu qabu. Maaliif? Rabbi subhaanahu wa ta'ala yeroo hedduu quraana keessatti akka nuti gartee duniyaa tanaan hin dagamne nu dubbata, nutti hima. Maal jette? Tanaafuu duuba gartee waan jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala: yaa ayyuha annaasu jee, inna wa'ada Allaahi haqqun falaa taghurrannakum alhayaatu duniyaa jee. Yaa ilmaan namaa, inna wa'ada Allaahi haqqun, baallamni Rabbii haqa, falaa taghurrannakum alhayaatu duniyaa, jiruun duniyaa isin hin dagin. Tana tana jidduutti namni gartee telefoona silaa'uu ka maallaqa hin fedhu direct gartee dawwalee gaafachuu danda'u gaafachuu danda'a, imoon alatti jechuudha. Imoon alatti. Ta maallaqaa tana beektaa namni hin barbaadu. Tanaafuu Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan jee duuba: inna wa'ada Allaahi haqqun falaa taghurrannakum alhayaatu duniyaa, baallamni Rabbii haqaa, duniyaan tun isin hin dagin, duniyaan tun akka malee isin hin godhin jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Walaa yaghurrannakum billaahi algharuur, isin hin dagin dagaan gartee Rabbirraa subhaanahu wa ta'ala, wal ibliis sheyxaana jechuu. Idan jiruun duniyaa tun illaa akkaan nama dayti, jiruun duniyaa akkaan nama balleeysiti, jiruu nama daytu lannahu amantii tee si irraanfachiifti, diin kee kanarraa si irraanfachiiftee irraa si baafti. Idan ati gartee wallaahi yeroo gaafa qiyaamaa dirree qiyaamaa irratti nam tokkolleenu, nam tokkolleenu jechuu, ka gartee si cinaa dhaabbatu numa hin jirre illaa dalagaa ta'e malee. Idan duniyaa tanarratti ati kheyrii dalaguu wanni si dhorkaa hin jiru. Duniyaa tanarratti kheyrii dalaguu wanni si dhorkaa hin jiru. Fira keetii tola ooltee guyyaa kurnan kana jechuudha. Afdalu ayyaami duniyaa, guyyaan kun irra caalaa gartee guyyaati. Rakkataa cina dhaabbachuu, nama humaa hin qabne gargaaruu, yataamaa cinaa dhaabbachuu, nama kee ka gartee humaa hin qabne cinaa dhaabbachuu, guyyaa kurnan kana jechuun sadaqachuu, rahima kee maxxanfachuu. Idan duuba gartee namni rahima jechuun taphaa miti. Rahimni akkana gartee namni kun gartee biyya alaatii fi biyya adda addaatti wal ciruu miti. Rahimni wal ciruun barbaachisu. Rahimni akka malee wal godhuun hin barbaachisu. Duuba beeytaa akkuma gartee Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi jee, Qureeshii maal jeen? Yaaboo, wanni takkittiin isinirraa barbaadu daawaan godhu irratti rahima kiyya gartee naa wajji gartee maxxanfachuu, aala beeytii tiyya gartee jaalachuu. Ergamaan Rabbii salawaatu Rabbi islaamu alayhi, kuffaaru Qureesh gaafa isaan Makka irraa isa baasan, fuularra gaafa tufuu turan, humaan beekanii jeeti, ergamaan Rabbii salawaatu Rabbi islaamu alayhi suuta Makka gartee mootummaa kaafiraa jala taa'ee siyaasaa isaa gaggeessu ture. Ergamaan Rabbii salawaatu Rabbi islaamu alayhi daawaa gartee oofuu ture. Wayita isaan Makka irraayis sahabaa isaatiin waan jedhuun, warra gartee amma shahaadaa qabannee sitti amanna jeen, a'a, amman amantu, ammaa miti, yeroo gartee naa gartee yeroo kanaa kana na dhufta je'uun san cufa keessa dabarse. Sababa san irratti gartee obsee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi filoora guddaa argate jechuudha. Filoora guddaa argate ergamaan Rabbii salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Idan duuba gartee namni waa hedduu hubachuu qaba. Namni gartee amantii isaa tana yoon beekne, hin hubanne, rakkoo. Amantii tee tanarraa, diin kee kana gartee ati xiqqoollee taatu irraa beeytee hangatti Rabbii keeti itti gabbartu beekuun barbaachisaa. Ati hogguu san gartee ilmii salaataa beeynaan, ta soomanaa, ta hajjii, ta tooyidaa beeynaan, ati aalima. Hin gowwoomtu guta kallee'u. Amma dheengadda tokko Keeniyaa tana dhufeeti ani Yesuus Kiristoosii jee. Bar yoo laalte footoo wal fakkaata, namtichi rifeensinis akkana asiin gabbu'e gara Itoophiyaa kutee suma jaan. Nama hedduu gowwoomse, asitti maallaqa guurrachuu ture. Uhuruun ni ari'e duuba. Uhuruu Keeniyaattaa ni ari'e. Laala. Idan duuba gartee namni kun ulaa'ika kal an'aam bal hum adallu sabiil. Ulaa'ika kal an'aam bal hum adallu sabiil jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kuffaar. Idan duuba gartee namni aqlii qabaachuu qaba. Yesuus, Nabiyullah Iisa alayhi ala nabiyina salaatu wassalaam, Nabiyullah Iisaan anbiyaa banii Israa'el ka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ol fuudhe jabaarraa tokko. Nabiyullah Iisaan nabiyyii banii Israa'el ka gartee yaa banii Israa'el, inni rasuulullahi ilaykum, yaa banii Israa'el, ani gartee ergamaa Rabbii ka isinitti ergame jechuuni ture. Amma namnummaan tokko gartee ani Nabiyullah Iisaadhaa je'ee, paastaroonni gartee qeensiin gurguddoon ta biyya tanaa yaamanii afeeranii, hayi, sigalee maallaqa irraa guurrata. Mee bi'ayyi daliiliin, maaliin beekammee zaman akkanaa baa baayibila keessa jira? Gurbuma Nabiyullah Iisa fakkaata yaanii footuma saniin gartee footoo gartee isaan gabbaran sanii wajji rifeensi gartee kana kanaan maash godha. Namtichi xiqqoo adiis faranjiin akkanatti gartee nama sobdi. Beeytaa, wanni jiru Rasuula salawaatu Rabbi islaamu alayhi Rabbiin maal jeen beeytaa? Ergamaa Rabbiitiin gaaf beeytaa, Qureesh, ummata Qureesh kana, ummata gowwaa humaan beeyne, kuffaaru Qureesh, kaafira Qureesh, odoo Rasuulli ergamee ka afaan Arabaa dubbatu, ka afaan isaanii dubbatu, sigalee ka afaan Arabaa dubbatu, Rasuulaa salawaatu Rabbi islaamu alayhi dubbatu, waan jaaniin mee laaladha. Siyaasaa Yahudaa laal. Kaafirri Qureesh waan jaaniin, saboo Mahammad asii quraanaan irra bu'eechaa oola. Gurbaan kun nu keessaa beekunoo quraanaan irra bu'e, Rabbiin ni ergate jechaa oola. Mee deemnee Yahudaa gaafanna. Mee Yahudaa gartee ta isaan dura gartee kitaabni irra bu'e, Yahudaa gartee nabiyyiis qabdu, taamma dura gartee nu duraa, mee warra nu duraa kana gartee gaafannaa dubbii Mahammad tan. Rasuula baanan salawaatu Rabbi salaamu alayhi kaanii dhaqan. Shuuf, akbaru siyaasatin, siyaasaa Yahudaan irra fayyadamtu dhaggeeffadhu. Kajalatti kana duuba dhaqanii gaafatan. Sajaaniin Mahamma kun kunoo ani nabiyyi jaa quraanaan irra bu'ee jaa mee dubbiin tun ni jirtii rabbiin gartee quraana kitaaba rabbiin ilma namaarra ni buusee jedhaniiti kufaara Qureesh dhaqanii gaafatan. Yahudaa Yahudaa dhaqanii gaafatan. Waan jettee Yahudaan siyaasaa sii namni danda'u hin jiru khatara. Yahudaanii waan jetteen oo rabbiin kitaaba nam tokko irratti hin buufne jedhaniin. Sigalee rabbii subhaanahu wa ta'ala nam tokko irratti kitaaba hin buufne. Amma gaa deebi'anii boo kitaaba maaltu sirra bu'ee miti, ati siis hin ergine, kitaabni sirra bu'ee sin jiru jedhin. Wayituma san rabbiin subhaanahu wa ta'ala ayata buusee rasuula irratti salawaatu rabbi islaamu alayhi waan je'een suuratul an'aam irratti wamaa qadarullah haqa qadrii je, wamaa qadarullah haqa qadrii, guddisa gartee rabbiin guddina isaan malee hin guddifne yahudaan jechuu. Idh qaaluu, yeroo isaan ja'an, ma anzala allahu alaa basharin min shay, rabbiin ilmuma namaarra kitaaban buufne jechuun yahudaa san dubbii gartee dharaatii jee rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ma anzala allahu alaa basharin min shay. Qul jiin yaa ergamaa kiyya, ajaa'ibaa yahudaa tana kijiba isii siyaasaa isiin fayyadamtu tanarraa jeen. Qul jiin man anzala alkitaaba alladii jaa'a bihi Muusaa, mee waan jettuun tooraat Muusaan dhufeen, injiil nabiyullaa Iisaan dhufeen san eenyu buuse jiin. Mee deemi gaafadhu yahudaa tana, deem gaafadhu laalaa jeen kijiba isaanii. Akbar siyaasatu alyahuud, siyaasaan yahudaa ta quraana keessatti rabbiin dubbate yoo gartee gaguurre wallaahi ni ajaa'ibta. Waan jaanii walii galaniiti yahudaan akkana tatteeysee ahaa deemaatii jaaniin hanga ganamaa Muhammad itti amanaa, asrii booda immoo itti kafraa jaaniin. Sigalee hanga ganamaa itti amanaa, hee sirri rabbiin tokko, Muhammad ergamaa isaati, nuti itti amanne jaa, asrii booda immoo kafraa jaaniin. Shuuf siyaasa hay jaa. Duuba namni aboo akkam isa kufaarri Qureesh maal jaare? Saboo yahudaanu kun olaa ganamatti amanteeti Muhammad dogongora ta'uu arkanii irraa deebi'anii jaanii ka gartee nama kana 50-50 tashwiisha gartee shakkii naqu siyaasaa khatar kana. Duuba rabbii subhaanahu wa ta'ala waan jeen qul man anzala alkitaaba alladhii jaa'a bihi Muusaa jii, mee yaa ergamaa kiyya, mee kitaaba nabiyullah Muusaan dhufeen kana, tawraat tawraat Muusaarra bu'ee gartee ka yahudaa gartee isinif fide eenyu buuse jiimme. Tajaaluunahu qaraaxiisan jeen rabbi subhaanahu wa ta'ala. Asirratti miidiyaa irraa illee dubbate, rabbiin miidiyaa irraa dubbate. Siyaasaa gartee warra deemuun warra kitaabaan gartee adda addaa gartee godhee deemuun siyaasaa yahudaarraa, siyaasaa nasaaraarraa, siyaasaa ummata muslimaarraa akkasitti dubbate rabbiin. Waan jeen kitaaba san tajaaluunahu qaraaxiisan tubduunahaa wa tukfuuna kathiiran jeen. Nafsu miidiyaa laaladhu, miidiyaan mootummaadha waan ati feetu ni dubbata, waan inni fedhu, waan ifii inni fedhu dubbata. Mootummaan abbaa irree gariin waan ifii gartee irra jiru gartee ni dubbata, gaarummaa isaa kana calaqqisa, hammeenya waan biyya keessa dalagamuu fi waan gartee namni ta'u hin dubbatu. Laal tajaaluunahu qaraaxiisan jeen. Quraa tawraatuma kana waraqaa gootan, gaazexaa gootan, tubduunahaa wa tukfuuna kathiiran jeen. Garii mul'iftan, ta isinii taatu ni mul'iftan, ta isinii hin taane ni dhoystan. Akkas jedheen rabbiin subhaanahu wa ta'ala yahudaadhaan. Hadaa nafsu gaartee ilaaladhu, tawraat akkas godhan, miidiyaaleen akkasii beekadhu. Waan ifii fedhu ni calaqqisanii himaa, ta gartee isa dura wanni jettu ni dhoysa, ta isa namatti kakaaftu ni dhoysa. Isan firii miti jechuu, firii miti. Idan kuni waan addunyaan ammatti jirtu ilaaladhu. Maanaa hedduu qaba. Tubduunahaa kathiiran wa tukfuuna, tubduunahaa wa tukfuuna kathiiraniin tun dubbii ajaa'ibaa qabdi. Tajaaluunahu qaraaxiisan, gaazexaa gootanii bikka isinii malu gartee ummataaf kunoo baaftanii sheeka jechuu bar. Dubbiin sheeka gandaan gartee gizee gandiin salaanne ganda munaafiqa ganda maarree tee dhooyfattee si galu jiraami badii tee dhooystee ganduma gartee gandumatti gartee iyyuu ganda munaafiqa ganda maarree hin taatu. Wanni akkasii nam tokko ka jalaa bahu hin jiru bikka tanatti, bikki bikka bikka hamtuudha. Ida warri miidiyaa jalaan bahu Mootummaan jeeqonni jalaan baatu, ulamaa'iin jalaan baatu, sheekotiin jalaan baatu, ustaazonni jalaan ba'anii, warri siyaasaa jalaan bahu. Amma si galtee bilaal, bikki tun bikka khatara ajaa'ibaati. Tajaaluunahu qaraaxiisan jeen Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Gaazexaa gootanii Tawraatiin Quraanaas gartee bikka isinii malu gartee, fakkeenya alaaluun nama gartee bikka isaa taatu, warri kitaabaa gartee, warri sheekotti, ulamaa'i, maali maali jaan, bikka isaanii taatu gartee ayata daliilfata. Bikka isa dhooytu immoo hin dubbatu. Bikka isaa taatu ayata daliilfatee gartee kana ganda kanaa kana maarree kanaa jaa. Bikka isa dhooytu immoo gartee hin dubbatu. Namayyuu gartee bikkuma isaa taatu ayata daliilfata. Bikka isa dhooytu immoo gartee hin kaasu. Akkas jechuu bara. Dubbii Yahudaan gartee taatee akkasi. Yoo ati wanni kun akkanaa bara akkanaa, bikki tun haraami yoo jetteen, balaa si buusa. Balaa si buusa. Idan duuba Rabbi subhaanahu wa ta'ala akkana kunoo laal, Qureesh gowwoomsiti Yahudaanii, akkasi quba qabaadhu yaa ergamaa kiyyaa jeen Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Tanaaf namni gartee jala deemu, namni beektaa waan jala deemu hin qabaan. Kitaaba kana sirritti qabdee waan Rabbii sirra buuse kana osoo jala deemte, Yahudaa fi Nasaaraan akkanatti kunoo kanummaan arkeen ani Yesuus jee, ani Nabiyullaa Iisaadha jee ganda keessa deddeemee huuruun deemu, ummata wanni gowwoomsitu hin jiru jee firraare. Namtichi karaa Itoophiyaa kuteessuma jaanii yoo Itoophiyaa dhageessu waan beeknu. Wahaakada. Namni aqlii qabu dafee firraare. Lanna'u yuftin ganda fatinaa godha, ganda mokkora. Ummata maallaqa harkaa fixaa'u. Yesuun dhufe jaanii Yesuun maallaqa fedhu, Yesuun asii daansii taphatu eessa jiru? Yesuun maallaqa guurratu. Nabiyullaa Iisaan maallaqa maalitti godha? Idan duuba gartee ati sammuu teetan akkas hin gowwoomsine, aqila ta'i. Diin keetirraa hubannoo jabduu qabaadhu. Amantii teetirraa hubannoo jabduu qabaadhu. Waa caqasi, ka waa barsiisu caqasi. Ka waa himu caggeeffadhu, yookaan gartee ni kasaarta. Ni kasaarta. Boru ka biraa dhufee gartee ani Mahammadii ka jedhu dhabamu beekadhu. Yeroo meeqa eega Rasuulli salawaatu Rabbi salaamu alayhi du'e ani nabiyyiidha, tokko gaaf tokko nuti ijoollee Qobbootti dhufeeti, Haji Mahammad Rabbi rahmata haa godhuu fi nama aalima ajaa'ibaati. Darasaa Ibnu Baaz Madiinaatti marraqamee Qobboo nuti masgida keessatti taa'u jira. Gaafas nuti ijoollee ni yaadadhan mallee. Numaa salaatee gartee ishaayii nu salaachiseeti Haji Mahammad Rabbi rahmata haa godhuu fi tattaa teenya. Lafaa ol keetuma inna alhamdulillahi jee qara'ee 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 ani Mahammad ibnu Abdullahi jee. Ummaan tiyyaas gartee Amina Alimaadha, Aminaadha, akkana akkana, abbaan kiyya akkana gartee naa xiqqaa gartee du'e, ayoon tiyyallee akkana duute, ani kunoo ergamaa Rabbiiti. Numa dhaggeeffate. Haji Mahammad numa dhaggeeffate. Isma ulaala numa dhaggeeffate. Dhaggeeffatee gizee uummanni hay namtichi takkuma takka duba maqaa isaa ilaamaa dha'ee Qureeshii gartee an biyyaa na baasee, an amma kunoo dhiyootanaan ka'ee jaa qabriidha. Qabriidha dhiyootanaan ka'ee, sabuu aman meeqa duraa bara. Dhiyootanaan qabrii ka'ee akkasitti gartee ummata kiyya kakka malee ta'ee isaaniin dhaqqabuu dhufee jedhu. Hayyee duba masgiida Qobboo kanarraa eegaltee jeen. Hayi si galee ma dubbiin. Idan duuba gizee inni ka'ee kophee fudhatee gabbee mee deemaa laalaa, gizee nuti fiignee yeroo nu namicha kara san bu'ee ni dhabne. Si galee wallee nu shawwaduus hin beekne, barbaannee dhabne alaa kullee haal. Idan hin dhabamu, hin oolamu jechuu. Tokko gartee ani Mahammadii ergamaa Rabbiiti jee dhufuun laazima. Walaakin Rasuulli Islaami maal jee? Laa nabiyya ba'dii jee. Na booda nabiyyiin hin jiru. Waa huwa khaatimu nabiyyiin. Si galee an nabiyyii irraa maayyii akka ta'e Rabbiilleen dubbate. Nabiyyii irraa maayyiiti. Laa nabiyya ba'dii jee. لو كان بعدي نبيا لكان عمر بن الخطاب جي رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه. حديث سيئات، حديث رواية ترمذي. أنا booda silaa nabiyyiin jiraate Umar ibn Khaxaabii tahaa. Ana booda silaa nabiyyiin jiraate Ibraahim ilma kiyyaa gartee nabiyyii tahaa. Idan booda gartee tokkos gabbee haaraba adiin bareedaan tokko areeda gudda gartee areeda dheereeffatee ani kunoo Muhammadii ummata kiyyaan dhaqqabuu dhufe yoo jee, wayi dhugaadha yaaboo nu dhaqqabuu dhufe jettee booda cinqiif hin kaa'in. Tanaaf sitti himna, laaladhu. Akkanatti gartee hunoo nasaaraa akkanatti taphachuu jiran. Gurbaan gartee farangichi gartee Yesus Nabiyyullaa Iisaa fakkaatu ka rifeensi isaa gad dheeraa sigilu jiraa milaal, ka rifeensi isaa gad dheeraa ajaa'ibatti Keeniyaa tanarraa maallaqa uummata irraa guurrate. Paappaasonni gartee amanii laa yafaamuun alkitaab, laaladhu, hin fa'aman. Idan duuba gartee waan akkanaa tanaaf gaarii. Ani ergamaa Rabbii, na booda nabiyyiin hin jiru. Wa haraamun alaa qariyatin, eega namni tokko du'e booda kaafamuun hin jiru. Namni tokko eega du'e booda kaa'uun hin jiru ilaa gaafa qiyaamaa. Khalaas. Hayaanni inni keessa jiraatu hayaatul barzak tana cufa sii galuu qabdii beekadhu. Haya boo, ati Muhammadi, Muhammad ibn Abdullahi, maaliif dhuftere? Laal. Akkanatti beektaa, ummata kiyya gartee ummanni kee kunoo fitinaarra jira, ummanni kee hedduu mokkoramee, ummata kee dhaqqabii Rabbiin naan jeeti na kaasee. Ahaa, amma duraas dhufteere? Ee, asiin dhufe. Masgiida kanarraa eegaluu deemta? Ee, asumaa eegaluu deema. Wahaakada wahaakada gizee kaan boo boo kana kijibaa hay hay jaanii gizee ummanni gabaa gabanaatti kee dhiisaa dhiisaa jeen. Haji Mahammad Rabbi rahmataa godhuufi, nama aalima ajaa'ibaati fi hikmaa, laaladhu, dhiisaa dhiisaan tuqina dhiisaa jeen. Lanna warra namtichi okaa maraataa ta'uu mala sigalee. Tanaaf Rabbiin waharaamun alaa qariyatin ahlaknaaha jee. Nama takka du'e inuman kaane. Abbaa, maal taate? Hay, sammuun ta'e hin du'ate. Namni takka du'e eega hin ka'u. Maaliif? Gandi kun ganda gartee, laal, ganda gartee garaa haadhateetii keessa baatii 9 teesse. Ganda san, gandi san gartee akkuma nama bishaan daakuu gamaa gamana gartee achi keessaa rahaa ajaa'ibaati. Qoonqoon achi sii dhufti. UN'n achi si nyaachiftu hin jirtu. Qayi masqala achi sii kannu hin jiru. Namni achi si nyaachisu hin jiru irraa haaliqa malee. Baatii 9 guutuu achi irraa haa godhu jirta. Gandi san ganda gartee garaa haadhateetii keessaati. Ganda ajaa'ibaati. Ganda safety sigaree, ganda safety ajaa'ibaati. Ganda sanirraa ganda duniyaa dhufte. Ganda duniyaa gizee dhuftu iyyaa gabbuute. Ganda duniyaa tanoo amma ama 90 teessee, 40 teessee, 30 teessee, 20 teessee, 15 teessee, 10 teessee dhuftee teessa. Kana maal jaaniin? Ganda lammaffaa kana ganda duniyaa jaaniin. Gandi sadaffaadhaa. Hello. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheekha, live jirta? Ee, line irra jira. Takka sagalee naa jennii qabda. Haa, gaafii gabaabduu gaafadhu. Ayyee. Haya. Qaqqaba, itti fufi. Waan akkam dhiiga akkam dhiiga akkam agarta? Ayyee. No, lakki, lannoo ka dhufu ma akka tortoraa, akka gurraacha kushaashaa dhufa moo ka akkami? Ee, ciccita gana gana eegi hanga gartee bultii 31, 25 hanga 30 eegi itti. Lakki, ni dhaabbata, ni dhaabbata. San bira wanni hin jiru, akka xabiyaa dubartiiti. Ee, ayyee, galatoon, ayyee. Idan duuba ikhwaanii, rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, Rabbi subhaanahu wa ta'ala, hayaanni lamadaa hayaatul duniyaa jaaniin. Hayaanni sadaffaadhaa gizee ati duutee qabrii dheeytu hayaatul barzakh jaaniin. Bar jiruu sanillee jiruu bareedduu. Bar namni gartee Wauma gartee duniyaa tanarra badii dalaynee sodaanna malee du'uu hin sodaatin. Hin sodaatin. Sirraayis hin oolamtu waan sirraan oolamne takka hin sodaatin. Immoo ati maal godhuu qabda? Kheyrii dalagachuu. Hayaata san maal jedhaniin? Hayaatul barzakh jedhaniin. Hayaatul barzakh jechuun aakhiratichi deemuu hin dandeessu, duniyaatti gamana dhufuu hin dandeessu. Wa haraamun alaa qariyatin. Nama takka du'e gartee duniyaatti deebi'aan kijiba. Nabiyullahi Iisaa wa Nabiyullahi Muhammad alayhi ala nabiyina salaatu wassalaam Rasuulli salawaatu rabbi wassalaam alayhi eega du'ee du'eetiin kaafamee amma gartee dhufee yoo gartee kanummaan arke tokko kakkas jedhu taate fudhatama hin qabu. Fudhatama hin qabu. Rabbiin nuun himne nuti quraana keessatti zaman akkana akkanaa ergamaan rabbii qabrii ka'ee ummata isaa dhaqqabaan hin dhufne. Akkan gowwoomne ilaaladhu. Akkas hin gowwoomsine gowwaan akkas hin gowwoomsine. Gowwaan nama gowwoomsa yoo ati waarraa diin keetirraa humaan beeyne ni gowwoomtaa jechuudha. Sigalee namni amantii isaa irraa humaan beeyne rakkoo rakkoodha jechuudha. Hello. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullah. Sheekh dhiifama wajjin sagalee na qaqqabi gaafii takkaan qaba. Naa dafi takkittii gaafadhu ayyee. Haya. Eh? Ayyee. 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 Akka jaartii qabu ni beekta. Haa itti fufi itti fufi ayyee itti fufi ayyee. Ayyee. Ati imma jaartii taa jaartii taayyoo inni jaalaate amma ati irra diduu isaa diduu keeti. Jaartii isaatiin hiikee jira. Hiikuu akkamii beekte ati? Akkamii beekte hiikuu? Eessatti adda fudhata waraqaa Yamanitti moo eessa? Aya itti fufi ayyee itti fufi aya itti fufi mee. Diliin sirra jirti akka inni isii hojii jiraatu hin fedhuun hin taatu beekta. Waan kun wan qadara waan qadara gartee rabbiin dabarsee hin dandeessu. Sheeringii walumaan jiraachuu ati wanni biraan jirtu beekta. Yoo waan kana gurbaa kana duraan jaalattee heerumtee yoo inni gartee jaartii qabaatee ati jaartii ta'e sana hiiktu malee na si wajjin jiraadhuun sababaa jaartiitiin na hiiki yoo jette shurufkaa jannataatu nagartu. San akkas ta'uu beeki. Waan biraatiin immoo yoo na hiiki jette yoo inni gartee masruufa siin goone yoo inni fedhinnaa ta'e hin guunne hogguu san na hiiki jechuu ni dandeessa. Si galeemi? Immoo jaartii qabdaatii na hiiki yoo jette shurufkaa jannataa hin jirtu. Akkasi beekaa tana. Abbaan ta'uuf abbaan ta'uuf diqaadha. Maaliif jennaani odoo intala nikaan godhatii yoo karaa dhalu taate diqaadha abbaan ta'uuf abbaan isaan hin yaamamtullee haadhaan yaamamti. Haadhaan yaamamti. Akkas. Hin waswaasin ati. Yoo isin bikka maarree oofaa fi maarree deemtee jechu taate, ati usiituma zikrii ta'e godhi, quraana kee qaree, udu'a malee hin deemini, nama gartee firraa onni jahi, zikrii heddummeessi. Inshallah umaan taatu. Salaamu alaikum.